Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan cerita saya kisah naga kuma kabdu sinin jeca. Ega kuma barame haras api misha teh itu kau sinip kabar di hati tinjira jecut. Api kuma kanisa no touch phone protection jeda ma play story kisah bukana faidan isa mobile kenya hatu nakan ujalahinan nef of egano nuftah jecut. Fakkeenya halkan yoo guurafnu mobaayila keenya of bira keenya yoo rafne yoo hattuun dhufte mobaayila keenya nu jalaa fuute dhagahuu dhabuu dandeenyaa jechuudha. Garuu applikeeshiniin kun yoo hattuun dhufte mobaayila keenya eeyyama keenya malee mobaayilli keenya harkaan tuqame yookaan ammoo bakka ta'e ati keessa rafte sanii xiqqoo takka akkana sassoohe ni iyyaa jechuudha. Sagalee baay'ee olaanaa taheen iyyaa ati yeroo sanitti wanta hirribaa ka'uu dandeessu jechuudha. Kanaafu appii kana argachuudhaaf Play Store keessan banadha. Play Store irratti No Touch Phone Protection jedhaati haala mani barreessuun barreessitu jechuudha. Ergaa haala kanaan barreessitanii booda searchii godha. Ergaa booda haala kanaan isinii fida isin isa jalqabaa kanarratti dhaha. San booda fuula kana isinii fida kana isinuu beektu jechuudha. Haala itti install godhamu mobaayila keessan irratti install godhattu jechuudha. Ani install gamtaan godheef asitti open naan jedha jechuudha. Ergaa install godhattanii xumurtanii booda haala kanaan mobaayila keessan irratti isiniif bahaa jechuudha. Amma itti fayyadama isaati ilaalla. Appii kana banadha. Ergaa banattanii booda jalqaba haaluma kanaan isinii fida jechuudha. Appicha yogguu banattan wanta biraa isinitti fidu haala kanaan yogguu isinii fide asirratti amma qalamiin kun qalamii diimaadhaan jira. Qalamii kana walakkaa kana yeroo tokko tokko. San booda yogguu tuqxan asitti tafiil kan jedhu arabiifaan ni dhufa. Isa kana yeroo tokko tokko. Kuni mastaaqaa gamtatee wanni amma agartan kun mastaaqaa gamtateef asitti no thanks jettu tuqxanii of duuba deebitu jechuudha. Yeroo tokko tokko achitti mallattoo eksii fidaa sin eksii tuqxanii of duuba jeebitu gamta mastaaqaa ta'eef jechuudha. Isa kana amma qalamiin sila asitti diimaa ture suni arungaadetti yookaan magariisatti nuuf deebi'ee jira jechuudha. Ergaa magariisatti nuuf deebi'ee mobaayila keenya mataa irraa gadi bunneeti asirratti himaayatil haatiif minallamsi kan jedhu ni jira. Asirratti aktiiv kan jettu tun nuubahuu ilaalla jechuudha. Ergaa aktiiviin tun asirratti nuubahuu ilaallee booda mobaayilli keenya amma yoo lafa keenye nuhi biraa rafne yoo namni dhufee tuqe eeyyama keenya malee mobaayilli keenya bakka ati keessee rafte sanii yoo tuqame sagalee baay'ee cimaa taheen iyyaa jechuudha. Yogguu cufuu feetanis isuma kana yeroo tokko tuqxanii san booda ni cufamaa jechuudha. Inni ilgaa'ii tahaa jechuudha. Ogguu itti deebi'uu barbaadanis isuma kana tuqxanii jechuudha. Baay'ee itti fayyadamni isaadha. Baay'ee laafadha. Wanta biraa wanta gugguutamu hin qabu jechuudha. Kanaafu appiin har'aaf isiniif qopheesse kana fakkaata. Waan hordoftaniif baay'ee galatuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.